obboleessi qananii jechuudha. Obboleessi qananii yeroo haasa'u dhagaheen jechuudha. Kaleessa harmeeni qananii jechuudha. Ana wajjin waan taataniif galatoomaa. Ammallee ana faana dhaabbadhaa. Dhugaa mucaa kiyyaa akka bahuuf jedhanii turanii. Itti dabalatee immoo yeroo darbees abbaan qananii dhiyaatanii turanii akkasuma gaafataniiru na wajjin ta'a jedhaniiru. Itti dabalatee garuu ani obboleessi ishii yeroo haasa'u dhagahee TikTok irratti jechuudha waan inni jedhe haasa'e namni mucaan jechuudha qananiin halkan sana guutuu obboleessa ishii faana mari'achaa bulte. Maanni waan akkasii dhugaa waaqa dhuguma jechuun waan nama keessaa hin bannetu raawwatame. Isiniin dhageessisaa amma sagaleessaa garuu anaan baay'ee tokko na gaddisiise dhugaa waaqa. Nama akkamiidhaan nama Itoophiyaa jijjiiruudhaan dhugaan isiniin jedhama akka inni haasa'etti akka hojii ishee harka jiruuf sagantaa ishee harka jiru dhagaheetti jechuudhaan baay'ee tokko hin gadde jechuun nama eessa gahu jechuudha. Nama maatii isaa qofarraa dhabame miti namni kun nama tokko jalaa du'e miti. Namni kun nama Itoophiyaa jalaa du'edha. Dhugaa waaqaan isiniin jedha. Nama waan baay'ee gargaaruu dandeessu, nama waan baay'ee jijjiiruu dandeessu. Anyways xiqqoo ishee dhaggeeffadha waan inni jedhe darbee isin dhaggeeffachiisa. ነገ እንትን የመኪና ፍቃድ ማውጣት ትችላለህ ወይ አለችኝ። ለማን ነው አንቺ ለምን ነው እስካሁን ያልተኛሽው? በዚህ ሰዓት እንደሚቀም ሰው በላይ የምትደውይው የመኪና ፍቃድ ለማን ነው? ለአንቺ ከሆነ አውጣልሻለሁ፣ ለሰው ከሆነ ግን እንኳን እያሾፍኩባት ገንዘብ ትከፍያለሽ ስላት አይ ለአንዱ ነው አንዱ አለ እየሰማህ ነው አለችኝ። ስለዚህ በቃ ተኝና ጧት ደውልኝ ሄደን እናወጣለን። የመኪና ፍቃድ ስል መንጃ ፍቃድ አይደለም መኪና ለማስገባት ነው። ኢምፖርት ለንግድ ማለት ነው። የንግድ መኪናዎችን ለማስገባት እችልኝ ከኦልሞስት ፌብሩዋሪ 20 እንደ ኢትዮጵያ ኢስት አፍሪካ ኮካ ኮላ ካምፓኒ ለሷ ዲስትሪቢዩተርና ኢትዮጵያ የሚመጣውን በሷ ስም እንዲሸጥ እውቅና ተሰጥቷት ያንን ውል ለምሳሌ ኔጋል ሽማይ እሴተኒ namni qananiin jechuudha halkan sana sa'aatii 6 obboleessa isheetti bilbilte jechuudha. Laayisensii jechuudha. Laayisensii akka inni jedhaa jirutti maqaan isaa kaampaaniin East Africa kaampaaniin Coca Cola East Africa jechuudha. Kaampaaniin East Africa Coca Cola kan jedhamu kuni qananiidhaaf beekamtii kennee konkolaataa maqaa isheetiin akka dhufu gurgurtaa jechuudha. Konkolaataan gurguramu seenee maqaa isheetiin beekamtii kennee fi waliigalteen kun ana harka jira jedhe. Waliigalteen kun kana dhaabbanni sun qananiidhaaf beekamtii kenneera. Sanammoo xumuruudhaan waliigaltee waan jiruuf achi deemnaa borii jetteetu halkan sanaa naa bilbiltee anutti qoosaan ture. Eenyuufidha birrii kaffalta ka bakka maal na anduudhaaf jettee natti qoosteetu kuno si dhagaa jirayyuu jettee Andu'aalem jechuudha. Akkanatti haasa'amaa ture, akkanatti qoosamaa ture bari ijoollee sa'aatii 6 keessa halkan sana keessa jechuudha. Hojiirra turte kompiitararra hojjechaa turte jedha. Namnis mana keessa haasa'amaa ture hin kolfama hin haasa'ama namni jira. Mee maalittu sin bakka way ibidda way mana sana keessatti gadi bu'eetu seexanni kana dalagi jettu dhugaa waaqa abjuu natti fakkaachaa jira bareedinaan kana dhaga'ummoo na amma sa'aatii hamma kanaa keessatti wanti kun jijjiiramee galabbaxamee du'atu ta'ee yoo jedhan hin amanama. Dhugaan siniin jedhamni akkanatti waan borgodhu karoorfatee akkanatti qindeeffataa jiru kuni akkanatti barii lafa akkastiin of darbitee duutee nana marsma amuddin dhugaa waaqa ajaa'iba abjuudha jettu hin amanamu kamma maatiin kuni amanaan jiru an dandeen amanu edem obboleessi kun fudhachaan jiru ፎቅ ለመስራት የተሰጣቸው መርታ ለዛ ላይ ስንወያይ ነበር። እየተገዛ ሌላ እንደዚህ ትላልቅ ሐሳብ ያላትና ራሷን ለመግደል አይደለም ራሷን ለመጣል አይደለም እንደዛ ገና
gaamoo kokobee jechuudha. Gaamoo kokobee abbaa shaniillee ijaaruudhaaf nama karoorfattee jirtudha. Dhageessan kana kanarrattis mari'achaa jirraa jedhe. Kanaaf mucaan kun waan ani beeku jechuun yeroo tokko namni yeroo karoora baay'ee qabatu nan jiraadha nan guddadha jedhe waan baay'ee of fuulduratti karoorfatu seexanni immoo akkati achi hin geenye akkati nama hin taane akkati nama hin jijjiirre akkati maatii hin jijjiirre akkati biyyallee hin jijjiirre kana seexanni hinuma hojjeta kana kun beekamaadha akka seexanni hojjetu. Si jammarii jalqabumayyuu waa'ee du'uu of ajjeesuu nama ajjeesuu kanarratti nama qofaasaa miti kan hojjetu baay'ee kun hojii seexanaati. Seexanni nama keessa gorti qofaasaa namni danda'e akkasiin godhu. Ani baay'een gaddee dhugaa waaqa haadha ishii ilaalee haati ishii akkamitti akka gaddisuun irra darbe mataa isaanii irra darbe akkam akka isaan godhee argitan miti waan fakkaatan harmee sana ilaaltan miti. Yesus baay'ee tokko nama gaddisiisa. Dabalataan immoo galgala mooniitis laayifii seentee turte. Laayifii seentee suuraa harmee qananii kana baakgiraawundi godhattee sagaleen taa'attee seentee turte. Namoonni baay'een jala deemanii ati hin beektaa waan beektu dubbadhu ati hin beekta jedhuuni. Isheen immoo maal jetti ani waanan beeku tokkollee hin qabu. Ani waanan beeku tokkollee hin qabu sagalee ta'an jira dhugaan ishee akka bahuu fi sagalee ta'uun immoo eekeletu ajjeese ebelutu ajjeese jechuun miti dhugaan ishee akka bahuu fi sagalee ta'aa jira jettee ijoolleen jala deemanii ishee loluu ati hin beekta jedhu isheen immoo waanan beeku tokkollee hin qabu sagaleen ta'aa jira jettee jechuudha. Barreeffama yeroo tokko barreeffameen waan ishiin barreeffame irraa kaa'eetu namni ati hin beektaa jedheen. Barreeffama wayii argitanitti isinillee jechuudha yaadattu barreeffamicharraa kaa'ame jechuudha. Isheen garuu laayifii gaafa seente namni jalatti girrisee akka waan tokko isheen haasoftu waa tokko beektu itti eeganiitu jala taa'aa turan. Isheen garuu sagaleen ta'a bakka sagaleen ta'a malee waan hin beeku hin qabu jetti. Dhugaa dubbachuudhaaf namni tokkollee waan beeku hin qabu asirratti jechuudha. Namni akkas ta'eedhaan haasa immidee wanta emergency yeroo sanatti ta'e namni beeku hin jiru. Nama bakka sana mana sana ishee faana jiru qofatu waan ta'e hundumaa beeka. Namni alaa waan dur beekurraa ka'ellee tilmaamuu hin danda'u. Waan kaleessaarraa ka'ellee abadan tilmaamuu hin danda'u. Namni kaleessa walitti bu'ee har'a araaramuu dhiisu. Namni eengadda torban kana wallalee har'a araaramu dhiisuu danda'a. Araaramuus danda'a akkasidha. Garuu emergency waa yeroo sana ta'e waaqaa fi jara beeka. Ammallee dhugaashii waaqayyoo haa baasu. Dhugaashii hin badiini. Dhugaashii hin badiin. Dhuguma dubbachuudhaaf jechuudha. Dhugaashii bakkuma jiru bakkuma kamillee haa bahu. Dhugaan Andu'aalemis haa bahu. Bakka akkanumatti hafuun immoo hin ta'u. Dhugaan bahuu qaba dhugaa waaqa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ani baay'een gadde. Baay'ee tokko nama raasa jechuun ammas namatti haara ammas hinuma nama dadammas ka waa'een ishii kuni waan isheen karoorfattee fi waan isheen qabattee fi wanti ta'etu garmalee tokko jechuudha. Maal dubbadan dhugaa waaqa baay'ee ulfaata.